Tokko algaa ofii kaffalee guyyaa lammataa algaati kaffalu sin jedhu miini yaaragiliኛል በኒ አደም mallaa godhaan mallaa godhu maalumatti godhame maa ittiin godha ani ofirraa birrii tiyya jedhee akka maachaadhee gooftaa kooni fish kinoo irsi akkatti naa yaa alaalan malaan akkatti yaalal bashii dhufa laal baddaa kana keessaa faa akka gara shaatu bo'ani irsii kiyya immoo gammoojjii kanaan dhufu baddaa kanaa gadi yaa'a jiran kinoo badduma kanaa gadi jaa'a kinoo achumaa gadi dhufa irsi kiyya immoo iyyuu warra baddaa kana kinoo warra baddaa warra boottii jilbaan gaatee deemu kanaan immoo isaan hin fedhu achuma kanatti gadi yaa'a kinoo irsi irsi bashiidhaan zara bannaati. Irsi dhufa dhufaa ree dhufa guyyumaa yaa jedhan laal guyyumaa yaa laali guyyumaan Girmaa Wasanuu waraqatayyuu fuudhuudhaa salachaa bilaan irsi akkatti yaasiin jedha kitti kitti ginoo baddaa kanaa gadi dhufa laal kitti gadi dhufa laal maaliif amma birrii qabdi kaama intalatti nama birrii qabdi amma birrii qabdi amma ka bakka hin barbaaddamti dayyuus gizeen ani caammaa tarsaa turaan uffadhu sana humna jana jane akaan mataa dhakaa hoomna dubbise ani maal lammata dhaladhe duruman dhaladheera gizeen ani ilifoormii tarsaatuudhaan deemu san yoom na haasofsiise ani lammata ladhe ganniin kanama duriiti shuuf me shuuf warra dhiiraa kana barla gizee san gizee nuti goongoo tarsaatu uffannee deemnu sani kan intala haaftaamii jana janan luqqaatu wantun warri dhiiraa tun luqqaatuma amma nuti birrii qabaannaan kaa hin ufa kaa jaarsi kun akkatti gadi yaa'aa kan wala akkatti har'aa godhaan miini yaaragiliኛም filadheen itti horba gaafan biyya gareen tumtuu hunda dhufa jedhan amma kinoo tumtuu hunda tumtuu hunda warra tumtuu beektu isa lubbuu lubbiyee saree tiyya buchee tiyya akkam kana faatu gadi dhufa jedhan tiijiyee lubbuu akkana gadi dhufa jedhan ani laala mana tiyya ijaarradhee unfitee dhuga tiyya gara olara nannaqadhee kaalaas suuqii wayii hin banadhaa inshaallah gaafa Abiyyii fi Marroon walitti araaraman rabbiin Abiyyii fi Marroo kanas walitti araaramsu yoo isaan walitti hin araaramin silaa nuti maal biyya gallee jiraannaa miti gaafa Marroo fi Abiyyii walitti araaraman gooftaa koo shuuf nuti laal suuqii tiyya bicuu ishee ijaarradhee tanaan gooftaa koo lafa qonnaa kana bitadhee tanan gooftaa koo dinnicha kiyya dhaabbadhee goommana kiyya facaafadhee garbuu kiyya facaafadhee kalaas sa'a limaatii takka bitadhee aannan kiyya cirriffachaa dinnicha kiyya itti naqaa garbuu kiyya qixxaa kiyya tolfachaa duruu qixxaan guddanne obboleessa koo qixxaan guddanne qixxeetti cabsaa jirra suuqii tiyya banadheetiin zanaa dhabraa ta'a rabbiin Abiyyumaa fi Marroo kana Allahu taalaan jara kana lamaa walitti araaramsu malee biyyi tuni nagaa haa taatu malee tiijina jala jirti mee galshaa horii muree taraa tiijii zanaa jennee ofirraa teenyas sin jedha marraa qusaniin booda maammaroo dayyuus tokkollee ta'u ani lafa qotuu danda'u ani ma gabaree wayiitillee ta'u itti hoorumne zanaa jennee ofirraa teenya nuti marraa goonaa biyya arabaa kanatti ijaazaa baanna obboleessa koo mini yaragilinaal ijaazaa shuuyee shuu bani aadam marraa goona nuti jaarsa hin qabdu ati amma marraa goona nuti amma isin du'aayii godhaa meetiyyiin galchaafachaa du'aayii godhaa sin amma du'aayii godhaa rabbiin marroof Abiyyi walitti araarsudha du'aayii godhaa malee kalaas Abiyyiif Marroo kana rabbi walitti araarsu jedha tsaloot godhaa du'aayii godhaa jedha tsaloot godhaa du'aayii godhaa. Feerme quban qabdu ati silkii too dhuftuu. Tiiji hirribni osoo qabu namni asirra taa'u hin jira ammaa noo malee. Tiiji Ganni shuuf. ijoollee tap tapin gootanii sinoo uummata tap tapin gootanii. Heerume mee lubbu heerume Anchi? silkii too dhuftuu. Mana gammee san jira mee. Siifaa godhu yaargillish. Balaafamtu maa deemte ree? Balaa sittaa buutubbo. Maa deemte kaa? Eenyu baase intala? Otoo simmeeti. Kanaaf amma akkasii isiniin jedha Oromoo tiyyaa. Deebii kootu tiiji. Deebii kootu xiqqoo ishee. Sin amma du'aa'een isin gootan. Yoo sagaddanii too kaatan du'aayin isin gootan, "Yaa Rabbii, Abiyyiif marroo tokko godhii" jedha. Tsalootis gootanii yoo kaatan, "Yaa Rabbii, Abiyyiif marroo tokko godhi" jedha. Kalaas, isaan tokko nuu taanaan kalaas, bani Adam zanaa inni ofirraa biyya keenya gallee jiraanna nu ta'u. Zanaa jennee walirra naqannee abdaarii biyya Arsii, lafa biyya Arsii yoo ta'e, garbuu biqilchaa, qamadii biqilchaa, barbaree biqilchaa, shuuf habiibi, maal dhabderee? Dachiin Arsii gallee biyya teenya jiraanna. Gaafa san harakaatas ofirraa goggodhuun hin bareeddi malee kushiina Arabaa kana keessa taa'anii harakaata godhuun asፈልግም. Sinii galee? Asፈልግም, hin barbaachisu. Yaa bani Adam, bani Adam tiyya, ijoollee teenya, shamarran teenya biyya Arabaa jirtan, daabboo teessan walitti gunnaabbadhaa, birrii teessan walitti gunnaabbadhaa, gunnaabbadhaa. Waan hundaa nama gunnaabbateeti gunnaa baha. Gunnaabbadhaa, walii gunnaabbadhaa. ኢንሻአላህ ጉንብ ጉንብ፣ ሁሉንም ነገር ጉንብ አድርጎ ጉንብ የሚያደርግ ሰው ጉንብ ይሆናል። ሸው ሹፍ mootii taatalaal walitti qabadhu. Zim jetteetis sittu ይሰጥሃል akka jedhamu san sibteet madaabboo teesis maamanoo dayyuus kanatti ushatten kennin dayyuusan dhiiruma Oromoo kanaa'uu nagaranyoota kana nagaranyaata isaanii. Sanuu bar የወዲ ወዲ ቻለው እስቲ waa'ee keenya moo amma bar kan waggaa 9 biyya Arabaa hojjette, kan waggaa 7 biyya Arabaa hojjette, kan waggaa 6 biyya Arabaa hojjette, kan waggaa 5 biyya Arabaa hojjette, duddi ishii kun shaffaaxaan biyya Arabaa fixee yoo biyya galte illee daa'ima takka deenyan ishiin kinoo kolkoloofte kolkoloofte. Dubartiin biyya Arabaa jirtu tun bar Itoophiyaa gallaan takka deenyan kalaas kolkoloofte. Ani qiyaaman irrumaa fagaattila. Yoo biyya galte kana qiyaamuma Rabbii kanaatu inshaallah irrumaa fagaatti. Bin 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 bin, dayyuusoftee kinoo, dayyuusoftee kinoo, waan malee taate bin jetti dubartiin biyya Arabaa jirtu sun. Si galee? Bin bin bin. Itoophiyaa hoo galte, Itoophiyaa gallaan kuni amma furdina isinitti fakkaatiin, kun amma toleeti miti barmu an jedhe. Kun this is ruuz, this is ruuz. Ruuziin hoo irraa dhaabbate amma fuulli kiyya kun walitti dhommoqee ganniin akkana jirtu sun hoo Itoophiyaa galte bushooftuu miti. Innaa lillahi wa innaa raaji'uun, hin bushooftuu miti. Rabbi isinitti fidin. Kana humna keenya fixanne nuti. Kushiinaan Arabaa humna keenya fixe. Hojiin Arabaa humna keenya fixe. Kanarratti iyyuu maallaqa keessan achitti bun, asitti bun, achitti bun, asitti bun. Bun nu gooti, bun ishii haa godhu, achitti bun, asitti bun. Bittin bittin bittinne አይደለም ውሽቅ godhadhu, ውሽቅ qaraxiiti hodhadhu. Ani amma laal, damooza tiyyarraa dooraala 50 50n kiloo wannoon qaba. Qaraxiitiin hodhadheetu qaba. Qaraxiitiin, wallaahi qaraxiitiin hodhadhee qaba. Gizee gunda damooza tiyya gizee fudhadhe doolaara 50 50 fudhatan achi keessa godha. Gaafan gale fudheen galadhe. Waggaa 4 biyaansi gara doolaara 1500tiin gaadheera. Irraa fuudhee fuudhee 50 50 tana, bakka 50 50 tan damooza tiyya 50 tanarraa fudheen achi keessa xaal. Achi keessa xaal. Maaliif jennaan ofan xaggana gooftaa koo, gaafan biyya galanii daaraa ta'ee jiraachuun fedhan. Bukunii ta'een fedhaachuu fedhu. Sanaa jedheetin bashaqqaxee jiraachuu barbaada gaafan biyya koo galee. Bashaqqaxee bashqixqixxee. በቃ ምን የአማረኝን በልቼ፣ የአማረኝን ለብሼ፣ የአማረኝን አድርጌ መኖር ነው የምፈልገው ሀገሬ ከገባው እንጂ የምን ደውሽ ደውስ፣ የምን ደዩስ ደዩስ። Itoophiyaa galte shunkurtii yoo bite zayitii siif hin bitu hirri Itoophiyaa. Zayitii yoo si bite gaazii siif hin bitu hirri Itoophiyaa. Gaazii yoo si bite soogidda siif hin bitu. Siif hin bitu bara. Jireenyi biyya baay'ee ulfaatti. Zayitii jira, barbaree jira, shiroo jira, buna jira, baabura deemu jira, namni yoo du'e bo'aa deemu jira, sargii deemu jira, baga maaramiin nagaa siiktee deemu jira, kiristinaatu jira, mirriqaata jira, ollaadhaan walitti dhufu jira. Ati birrii hin qabdu taanaan baldayyuus kana hundayyuu adabattee teessa jechuudha. Kanaaf maallaqa keessan walitti qabadha. Amma isiniin galchaa deemee sana shaaworii seenee dhufa. Kottaa isiniin galchaa, maallaqa keessan walitti qabadhaa. Dhiirri takka daabboo ta'e barbaada, takka maallaqa kee barbaada. Mee amma laal, amma maal goota isinitti fakkaate? Amma maammadoon dhugaadhaan jaalalaan sitti dhufu bicuu bicuu dafee dafeetu iyyuu siif hin dawwalu. Torban itti faasii dawwala. Akkam nagaadha, dalagaan akkam, fayyaadha, hin jabaattaa sin jedha. Taana sitti hin dubbatu. Maammadoo Baldayyuusni immoo, Maammadoo Baldayyuusni maallaqa barbaadu yookaan daabbote barbaadu, har'a wal baratteemi. Har'a wal barattee nagaadha, akkamii, fayyaadha waliin jetteemi, guyyaa 3 guyyaa 4n booda si yaadee bar lubbiyyee, lubbuu keessaa haa baatu, si yaadee bar lubbiyyee, guyyaa 3tti si yaada bar, ganaa maalummaa keetuu hin beeku bar. Ganaa otoo lukti kee qomaaxaa ta'ee sirrii ta'ee hin beeku bar. Ilkaan kee cabaa ta'ee fi sirrii ta'eedhaan beeku. Iji kee jaamaa ta'eef sirrii ta'eedhaan beeku, guyyaa 3 hin beeka, lubbiyyee si yaadee bar jedhaan. Yoo inni akkas jedhu sun wayyattiin ishiinis kakaate faaxee mataa qaffal'aanaa, wayyee anillee si yaadee bar lubbuu, anillee si yaadee, akkam nagaadha jettiin, nagaan ishirraa buqqa'u. Si galee laa, dhiirri akkanaa kun hin ta'u jechuudha, inni birriif dhufe. Si galee, dhiirri akkanaa kun birriif dhufe. ከዛ በቃ akkas lubbuuti jedhaan, dafee dafee si dawwala immoo, dafee dafee jaalala keessa si galchuuf dafee dafee si dawwala. Saniin booda si jedha. ከዛን galgala si eegee immoo si dhufa, galgala si eegee si dhufa laa. Galgala si eegee, lubbiyyee akkam ree, nagaadhaa ree, fayyaadhaa ree, akkam ooltee ree, nagaadhaa, dalagaan akkam ree sin jedha. Bar si arguun fedha bar, si laaluun fedhamee, viidiyoon abba hiree maaliif fattee jirta ree akkasin jedha Lammaammadoo Baldayyuusni kun. ከዛን kaate kaa faaxee soqolatte kaate, ibidditti qabate kaa, itti lokkofame kaa, kinoo mataa ishiitti jinnii yaabbate kaa, kinoo kaa kaate kaa, kinoo kaa bijaamaa ofirraa baasuun dhufe kaa, kaate kaa, kinoo fiiguun dhufe kaa. Maammadoo akkanaarraa of eeggadhaa, dhugaan isiniin jedhaan la. Maammadoo dhuguma immoo dhuguma arakaata jaalalaatiif si barbaadu, dhuguma boru gaa'ela si wajjin uummatee si barbaadu kun torban itti faasii dawwala. Tiifuun dawwalu dafee. Torban itti faasii dawwalaa, hoosii dawwaleessi haaluma jireenyaa si gaafataa, dalagaan akkamii sin jedhaa, jabaadhu kaa sin jedhaa, daayi sin jedha. Akka danuuyyuu bicuu bicuu sitti haasa'a. Maammadoo dhugaa barbaadu. Kan baldayyuusni kun immoo, baldayyuusni itti haramni. Baldayyuusni kun immoo kan maallaqa barbaadu yookaan kan daabboo ta'e barbaadu kun irafti si hogga, yaa obboleettii koo si yaade sin jedhaa, yoom uftaree sin jedhaa, lubbuu tiyya sin jedhaa, nafsee tiyya sin jedhaa. Bara akkana si ta'e, ani yoon si dhiise rabbi naa haa ganu jedha, ani sin ganu jedha, haga dhumaa si waliin jira, ila hin qaajja'a ka akka waan nama nissaa seenu. Hin qaajja'a ka, hin qaajja'a ka, kan qaajja'a ka, akkana sii ta'a jedha, akkana sii ta'a. خلاص kaa faaxeen kaa akkuma harmi kun irra qalbii irraa nama dhugaadhaan isa ishii jaalattu argatte soqolatte yookaan hoo ijaaza buunis danda'ame xarragattee deemte kaa, xirrigattee deemte. ጥርግ ጥርግ ishee haa godhu abdaaressi komando, xirrigitti deemte ka, soqolatte ሄደች ሄደች። ከዛን ሄደች። ከዛን በቃ የፈለገችውን አደረገች። ከዛን በቃ ብርም ይሰጣል። ከዛን ብሯንም ህንካ የኔ ጀግና፣ ህንካ የኔ ሸበላ፣ ህንካ የኔ ጎጣ፣ ያ በልደዩስ፣ ያ በልደዩስ፣ ያ ብንቲ በልደዩስ خلاص kaa fixatte kaa, waan qabdu akkana laal, akkana bara akkatti wal fixaa jiran bar. Guduma kana dhagaa oola barani, baldayyuusni kun guduma bira barri seexanuma kanaan lafarra deema kaa, خلاص خلاص kaa. Hoommoo kan Itoophiyaa chiggaaramii kana hoo ta'e immoo, qoy, an Itoophiyaa chiggaaramii kana isinitti hima. Silaa yerri Itoophiyaa chiggaaramumaa inni anuma biyya Arabaa jiru kana iyyuu wayyaan, biyya Arabaa jiru kun inni daabboo matanaallee argannaan namarraa gettaa. Amma kan Itoophiyaa kun immoo sitti dhufa kaa. Dura oo sitti dhufu አድናቂነት iidhaan namatti gala. አድናቂነት jechuun maal jechuudha afaan Oromiffaatiin? አድናቂነት jechuun maal jechuudha afaan Oromiffaatiin? Kataa waa'ee jalatti. አድናቂነት. Ish, na harkaa badde. Sabbo. Kabajaa. Kabajaa miti. Si faarsuu jechuudha. Akkas jechuudha. Amma akkasitti sitti dhufa kaalaalime, amma doon Itoophiyaa hin dhufaa. Hi sin jedha, hi jettiini, hi hi, akkam nagaadha, fayyaa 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 sin jedha. ከዛን bar sin kabajaa, bar sin jaalladha, bar natti toltaa, bar natti toltaa si jammara. Kan Itoophiyaa chigaaramaan kun bar natti toltaa, bar natti toltaa, bar natti toltaa sitti dhufa kaa. Wahi kaa ishiinis kaa kaate kaa, wahi soqolatte kaa kaate kaa, wahi kaa lubbuu kiyya jechuu dhufe kaa, wahi kaa yaa saree kiyya jechuu dhufe kaa. Saaniin booda maal gooti kaa? Suuraa naa ergitu dhufa, lutti dhufa kaa, footoo ergitiif kaa. Jette minnikfatte footoo itti ergite kaa. خلاص zarii isaan qorattu bar, zara zartiin ishii gabaan bahini. Zarii isaan qorattu, mucaan kun duubni isaa maali jettu bar. Gosti isaa budaadha moo nagaadhan jettu bar. Ani gosallee nan qoradha, dhiira tokko jana januu fedhe. Gosallee hin qoxarattu. Ilmi kun ilma tumtuuti moo ilma Oromootillee hin jettu laa. Ilmi kun ilma maal isettillee tillee hin qorattu kaa kaate ka soqolatte kaate ee lubbuu jettiini footoo ergitiifi ee nabsee jedhaanii footoo ergitiifi kalaas kaa footoo walii ergamaa kalaas kaa walii janajjanamaa kalaas kaa yaa lubbuu jedhamaa hagam biyya arabaa guutteedhaan kaan mala yoo birrii barbaaduuf deemu kaala. Shuuf amma kun istaayila birriiti. Wal janajjananii lubbuu jedhaanii nafsee jedhaanii akaacha baatee akka kataabbi ani niitii hin qabu jedhanii ani akkana takka'uu jireenya kiyya keessa sijjammara meerri bar sobni isaa kijibni isaa kan daangaa darbu bar haga feeto dubartii 500 lafarraa muxux godheetoo durbummaa ishii fixee ani dubartii bira ga'ee hin beeku sin jedha. Dubaan kwakkwaateen laal taate. Kaate kaa ishiinis kaa itti matte kaa seenaa itti mattee ani jireenya kiyya keessatti duraan dhiirri oo duraan chiikii qabaattellee jiraatte kaa akkanatti akkana ta'e tan akkatti addaan ba'e jetti itti nasannasatti kaa gadi nasannasatti naxalaa nasannasatte kaate kaa gadi nasannasatti ka'an kan wal nasannasuu ka'an kan wal gingilchuu wal afuufuu saniin booda kaa kaa Allahu ta'ala rabbi isinitti haa fidu saniin booda maal godhan kaa hin bada ka online irra kun chiggaraaf minim tahaare online irra birrii barbaada dhufe inni. Ishiin amma kan dhiphatti ka wayyoo kaa mataa dhukkuba kaa ijaarsa harkaa bade wayyoo kaa hin boochi kaa wayyoo kaa maal ta'e jetti kaa wayyoo haadha ishiitii akkasitti hin yaaddoftu bara yaa binti dayyuus haadha ishiitii akkasitti hin yaaddoftu bara obboleessa ishiitiif akkasitti hin yaaddoftu bara abbaa ishiitiif akkasitti hin yaaddoftu bara bakka inni maaliin masmara irraa bade jetti bakka mataan ishii kun boyyoofata kaa jettee kaa kiloo gaara cilaaloo fakkaattee deemti kaa kalaas kazaan torbanis ta'u torban irra hin cufatunnu torbaniin booda biqqee ol dhufa akkana qandaawuxaa boolla wanti keessa munyuqqata dhoqqee keessa munyuqqatu munyuqqatee dhufa munyuqqatee dhufa munyuqqataan dhufeef ka munyuqqataan ishii oo maaloo taate ittiin ka maal taate maaloo ani akkana ta'e maali lubbiyyee ittiin maaluma issi godhee ittiin hin boossi bar foqa dugaanii hin boossi bar baandiraan biyya Itoophiyaa ishee gubu gubanne hin boossi ka maaluma taate jettiin maaluma taate jettiin bara akkanaa silkiin kiyya akkana ta'e jedhaan. Kala silkii irraa jammara ka Mahammadoon Itoophiyaa chiggaaramaan silkii irraa jammara. Bara akkanaan ta'e bara akkanaan godhe bara akkasiin ta'e bara akkanaan ta'e itti nasannasa kan tala koo yaa'ee numusa keessa. Bara akkanaan ta'e bara akkanaan godhe bara akkanaan ta'e bara akkasiin ta'e kaalaas ka laaxiqoote birriin ergitii fi silkiin isin bitamaa saniin booda shuwayyee shuwayyee baajaajii bituun dhufaa shuwayyee shuwayyee waa godhu kalaas akkanatti birri ishii fixxi bakka akkanumatti jireenya ishii fixxi. Saniin booda inni irraa muxuxxi ishii godhee irraa luqqifatee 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 oo garaa of gahee ijoollee gara laafoon tapha qabaadu guyyaa 14. Saniin booda birrii ishii xoragattee yaa jettee taasise jechuudha. Sini galee? Kanaaf maammadoo Itoophiyaa sin janajjaninaa an amma sinirraa ba'uudha gara laafa ergadhu sin galcha. Maammadoo Itoophiyaa sin janajjaninaa maammadoo Dubaay illee maammadoo Suud illee hin janajjaninaa faaxeewwan tiyyaa dabadhaa mana keessan taa'aa birrii keessan qabadhaa namni birrii qabu waan hunda qabaa birrii yoo qabaatte waan hunda qabdaa. Haati teetiyyuu sin jaallattuu maallaqa dhabdee yaa obboleetti tiyyaa haati keetuu sin jaallattu obboleessi kootuu sin jaallatu. Ani Itoophiyaa galeetan bara. Itoophiyaa galeetan birrii taaskii ittiin deemu dhabe. Finfinnee waan ani ittiin deemu dhabe. Nama gargaaraa naman ture sun. Ilaali kaa obboleessa kiyya manja fiqaadiin barsiise kaa geessani. Waan naman isaan hin goone hin jiru. Itoophiyaa galee garuu birrii taaskiin dhabe laal biyyoo abbaa keessan nyaadha birrii taaskiin dhabe. Hoo birrii hin qabaatiin haadhoo koo haati teetuyyuu guyyaa sadiin booda sittetti. Si galee haati teetuyyuu ni jettatti laal birrii ati dhabnaan. Garuu gaafa galtu san ka lafan tuqin siin jedhan laal lafan tuqin ka shaanxaan guutamee gale ka giiftii koo salbaaja fuutee galte salbaaja fuutee galte birrii of harkaa qabda. Maal kan maal sii hojjennu maal sii laannu siin jedhan torbaniin booda muka hudduutti ol si naqalla haadhumti teetuyyuu. Birri teessan qabadhaa isin. Ummata Itoophiyaa ummata baldayyuus kana nyaatanii hin quufan isaan biyyoo haadha isaanii nyaatanii qo'aa gaara laafoon galchame. Uummanni Itoophiyaa nyaatee hin quufu ijoollee koo. Nyaatanii hin quufan uummanni Itoophiyaa nyaatee hin quufu otoo warqii uffisteef nyaatanii hin galatoomi yaa intala koo siin hin jedhan. Galatoomi hin jedhan. Kanaaf isin birrii keessan kofa keessan keessa godhaa. Abboo Jirta akkam? Akkam fayyaadha taphni keetillee ga'eemi. Boru malee Ani akkas ultaanimi. hin godhu. Anu akkanatti faaxedhaan gorsa jedhee iyyee iyyee iyyeetiin booddee lafa haalee harrii haasee nan dullachanaan jechuu eegalanii atillee baatii 5 6 7n booda iyyitee iyyitee dullatti siin ati obsallee hin qabdu akka iyyeen boottaa taa'i. Maalan hoggaa 4n asirraa iyyema. Maalan hoggaa 4n barbaachii birrii keessan. Si arrabsaan jedhan kaama gaafati fuulli keessi caccabee harrii haaftee kaan jette ijoolleen achumaan dhuftee dullatti teetuun beektu siin jette akkanaan dullachadhan jettu kanatti. Amma koo iccitii tokko si himaa dhageeffadhu laal ganni waan ati hin beeknetu jira. Qaata si dhageeffadha. Ijoollee biyya Arabaa ka amma Muhammadoo nyaachisanii minaamin minaamin jettu sani laali shamarran hojii dhaabbataa qabduu fi shamarran hojii sirriitti hojjettu dhugaa rabbi yoo sitti himne odoo ittuu barwaannee itti boonnee jallaa kan hunda agarsiifnee ishitti ijaazaa nuun buutu. Tokkoffaa dadhabbii qabdi qaamni isiitu waan kana quban qabu takka jedhi. Akkasii ani amma wanti takka natti hin dhaga'amu bar gara laafoo. Ee dhageeffadhu kaa uzzin ituma namtichi doktora dhageeffadhu sitti himaa akka xinxaarra si amma sitti himaa irraa beeki ani. Tokkoffaa dadhabbii ajaa'ibaa kana itti jira miirrummaa namni jiraatee ittiin haasa'u sun isii keessa hin jiru. Maal jetta sila siin jetti. Abboo mee booda naa deebisi siin jetti. Warri hojii dhaabbataa qabuuf warri yeroo hunda dalagatu ijaazaa siin bu'u. Warri ijaazaa sii bu'u warra akkami beektaa? Warra asiin lammii biroo bira deemee 500, 300, 200, 400, 700, 800, 1000 irraa fuudhee hojii deema jedhee tumaanin mana ijaazaa kanaa bahee 15 tokko zooree birrii walitti qabu kana ka zignii fi xibsii fi buruusto fi piiza fi liziizaa waan jedhamu waan adda addaa kana nyaatu agartee ka miirri isaa kun kottee lafa jechuu didde. So warri kun odoo haga feete tama gorsite haga feete ta'anii yoo namaa jedhan qubaa wal tuqanii achi laali gowwitti bara waan ofii dhabdee fi abbootan odoo tokki jalaa gubanii isin jette tama quban qabdu malee. Silezi warri akkanaa kun immoo osoo du'e ijaazaan dhiisu dadhabnee tarka keessaa warra dhannee warra biyya arabaa jira warra ijaazaa bu'u kana dhiisa ofii yaanii hin xaariin dhiise ofirraa hangara kiyyaa dhuguma sitti himaa hin xaariin hin dandeettu. Arrabsi gorsi atin gorsitaami arrabsineetu dadhabne konkoottan guyyaa guyyaan namni taraa isitti jiramneetu arrabsinee asirraan jedhe maal numa dhiirami nu dhufanii miti arrabsineetu dadhabne okay. Sun akkasitti ka waa'ee Itoophiyaa suni normally ganni an amma geemii kiyya caalaa wanni sitti obseen.